ta'e jireenya ishee akkasiin tokko jechuudha. Sii galee utuu ishee dursiteetti ta'e macheem jechuudha. Jireenya maatii kallee wallee ofiif hin jiraadhan jee dura haadha kee ishee gadameessi ishee dhiittanii si da'eef dursii waa lafa dursii manarraa jijjiiru. Dhiira eegee qabattee faana fi gaafate duute galagalee sin ilaala. Sii galee isinitti himna hin dhageessan. Dhiirri bara kanaa yoo ati isa caaltiin jaallatu. Yoo ati konfidensi qabaatte hin jaallatu, yoo ati biizinesa garagaraa asii hojjette, maa ilmoo meeqa waliin hin qabaate sin jaallatu akkati duutu barbaada. Maaliif kaa ati cimtuudha. Dubartii cimtuu faan immoo dhiirri danda'ee hin jiraatu. Sii galee dubartii cimtuu faan abadan hin jiraatu. Wayi jireenya ishee balleessu, wayi ishee ajjeesu, wayin immoo akka isheen tankaraattatu godha malee abadan dubartii of dandeessu. Dubartii ciniinnattee galma isheef kaayyoo ishee maaltu dhiirri kosiin dayyuus ni wajjin jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ishee balleessee sammuu ishee miidhee akka isheen karaatti haftu gochuu barbaada malee akka isheen imaltee galmaan geessu kan godhu nama muraasa parsantii 100 keessaa parsantii 25. Seenuu haasa'e wadde. Ani kokottu seeniin. Taaptaabiis godhaa kaa'utu mana dhaggeeffattanii. Taabii tolcha hundi keessan. Okay, eshi seenu. Ani waa'ee boonii keessan galu dhiisee jira baay'ee. Haanni ergaddu ishee bareeddu. Waa'ee boonii keessan galu ani. Dhiiseera akka nama tokko boo'eera gaddeera. Waa'ee ishee keessa galuun barbaadu. Hin galus galuun barbaadu ammaan booda. Garuu waan na boosisee haga ammaallee waan na boosisu jechuudha. Utuu qabeenya ishee amma kana laffaate waan lafatti miiccamte kanaa kan haga amma himmanna keessaa xururu utuu haadha ishee gargaarteetti ta'e akkasiin taatu ture hunda isaayyuu. Utuu immoo nama cimaa tokko biraa qabaatteetti ta'e har'allee gad bahee dhugaa isheen ma barbaada. Nagaa bultanii. Inni akkam bulte. Jira dhugaa bita rabbi cimsa. Jirra galata waaqa baga jiraatte aduu. Maalidha mastee bitanii waan mucaa kanarraa maaliif haasoftu waan isaa raftu. Deemtee haacistu bakka ishee. Deemtee haacistu jenne garuu waa'ee ishee haasa'amaa jira har'aaf kaleessa waa'ee ishee ajandaa haaraa godhamee kaafamaa jira. Maal godhare namni keenya ko gaafa folorkisaa fi antinaasaa gadi irratti kanumadha. Garuu maal godha ishee nu folorsi miliyoona tokko dhiistee deemte miliyoona tokko tuqaa tokko dhiistee deemte mitiire. Namni keenya si ajjeesee nyaachuu barbaadaa dhaqu. Garuu moo gaafa namni tokko nama ajjeesee nyaatu nima milkaa'aa dhiigdi nama tokkoon iyyatu. Agarraatti hin argine kanaa boodan beeku madaan. Agarraatti takka hin argine nun. Inni du'ee inni jiraatu immoo inuma jiraata qaxxale. Kanaafuu nama dubartoota keenyatti nimaa jira yoo dhagahanii kaleessa hin gadda miidhamuu dandeessaa abbaa manaa kootii lubbuu kootii maarree kooteettee as teessee distii namaa miiccitee shintibeetii namaa miiccitee dhiira hin sooriinii afaan Oromoo isinitti himaa jira. Dhiiruma kan jedhamte biyya Arabaa jirta taanaan jireenya keessan ittiin galchina. Kaleessa rakkoon qabu. Kaleessa namti mana barumsaa gaafa deemtu waa takka barachuu deemnaa mana barumsaa sanarraa waa baranneef fakkeenya majammaraa gaafa mana barumsaa gallu qubeessuu hin beeknu deemsa keessatti qubeessuu barannaa barreessuu barannaa dubbisuu baranna. Biyya Arabaa haga jirtutti dhiira jireenya keessan ittiin makiinaa isiniin fayyadu. Isin balleessuu yoo ta'e malee isiniin jechaa jira booneen hin deebitu lafa dhugaa deemtee. Dhugaadha akkasuma ijoolleen as ta'anii biyyatti mana ijaaranii makiinaa bisiyyaan immoo nama hojjetaa jedhaniif gaariidha. Boolla si buuse sun beeku siin jaa garuu milkaa'u beektamne haanni dhugaan nama tokko haqxi nama tokko dambara sin ceesisu beekta dambara. Lubbuu kunuunuma jiraatu be. Anoo dhugaan garuu gaafuma isaan lafarraa du'an achitti isaan iyyatti yoo ta'e hin beeku malee. Numa jiraatan. Amma fata jechuun isaanii dirqama. Dhugaanuma jiraatan. Warri keenya immoo keessumaa waan dogoggoranii nama al sadii al lama dogoggorutu jira. Al takkaarraa maaf hin deebi'an dhugaa dubbachuuf galata waaqa.
Allama al-sadii kan miidhamutu jira. Inta ati agati jaallattoota waaqayyoota uffataa yeroo inni isaanii abidda'ee haga dhuma isaaniitti dhugaa nama tokko immoo haga dhumaatti eenyuun ni danda'e dhaabbatee haga dhumaatti dhugaa isaa eegu. Namni eegu Dhumaatti dhumarratti hundumti namaa yoo akka argatu beekamaadha. Garuu lafa kanarratti dafqitee ati kaaba tokko immoo dafqa keetiin boqotee jiraate ati immoo sisiqaa'ee kee argitu hagam akkasi tuqu yaadame. Hagam akkasi haassu. Amma kunuu mucaa hunduuti kun isheen duute nitti hafe amma kunuu jiraataa jira maal ta'e. hin boqotanii baay'ee haanni namni dafqa namaa nyaatu abadan hin boqotu bar boqotee irra gaarii irra fuubar waan jiraatu sitti fakkaata. Waaqayyaa beeku kan beeknaanitti. Ulfaata dhugaa. Gaayis taaptaabii godhaa akka maal taatanii baalaariin manatii har'aaf kaleessa akka gad bu'u ergitanii taap koppiliinkii godhaanu tokko hedhi tokko immoo mucaa Jireenya namaa keessatti garuu namni tokko namaaf jiraachuun dura ofiif jiraachuutu gaariidha. Gaafa ofii kee bakka qabaatte namaaf bakka qabdaa. Maatii kee bakka qabda. Ofiif bakka hin qabdu taanaan garuu bilaashadha. Maaliif namoonni baay'een namaaf jedhanii faa kan lubbuu isaaniitti faradannee jiru. Garuu nama sana gaddisiisuuf otoo hin taane gammachiisuuf namni sun inuma jiraata. Firas haa ta'u halagaas haa ta'u nama jiraataan. Garuu ofii isaanii warra of miidhan kun mana waaqarraallee hin qabani. Maaliif fuula waaqayyootti lubbuun gatii qaba. Gatiitiin dhufe dhiigaan dhufe baay'ee ulfaataadha. Osoo akka maal namni tokko fajjeese akka maal kadhatamee fi akka maal ta'eyyuu mootummaa waaqayyoo namni fajjeese argata ta'e hin yaadu. Macaaftis kana jedha hin jedhu. Saniif baay'ee of ajjeefnaa jedhu erga booniitii mee namoota of ajjeesaa jiran hin argitanii miidiyaa kanarraa of ajjeeste namoota shamara baay'ee nama umurii isaa 25 ol hin darbine bakka baay'ee of fixe kan kaleessa hin gadda kana gidduutti. Faashinii ta'e keessumaa naannoo ji'a tokko ji'a lamaa asitti fidu of ajjeesu. dhugaadha. Seexana gammachiisu jechuudha kun. Isa silkii ishee qabanii har'as boris ajandaa haaraa nuuf fidannurraa haadhiisanii ka'a. Obboleessa keenyatu viidiyoo baasennaan namoonni dudubbatanii maleeyyuu dubbiimtiyyuu dhaabbatee ture. Isa kam obboleessi? Kan mucayyoo boonii sanii kan yooniidhaan viidiyoo lakkise kaleessa. Yooniin obboleessa isheeti? Obboleessa hiriyyaadha malee obboleessa natti fakkaataare. Hiriyyaadha. Egaa silkii agarsiisee kan viidiyoo waraabsise bilookii dhaaminaamin jedhee isa dhaga. An viidiyoo maxxanse. Warri kaleessa boonii arrabsanii fi warri bilookaman immoo tokko miti. Kan boonii arrabse nama biraa. Kan bilookame nama biraa. Darbee immoo namni haga kanaatti lubbuu ishee jibbee haga kanaatti jibba garaa isaatii qabaatee miti. Namni tokko nama sana jibbama otoo hin taane hojii nama sanaatii kan jibbamu. Anatu jibbama otoo hin taane hojii an hojjedhu yeroo baay'ee kan jibbamu. Masiin amma masii waan masiin gootu hamaa yoo ta'e hin jibba malee masiin akka duutuudhaaf akka dachee kanarraa kaatuuf jibba isheen qabu. Sababiin isaayyuu hojii isheen gootu gaarii miti yoo ta'e garuu jibbee dubbachuu danda'a, arrabsuu danda'a. Akka kanaatti faallee hin hubatanii namoonni keenyi. Kan arrabsame immoo miidiyaa kanarraa boonii miti. Kan qullaan shamaraa bahaa ture hin argitu. Isaanuma jiraatani. Kan wal arrabsaa ture miidiyaatti ol ba'e baay'ee wal arrabsu. Maqaa haadhaatii kaasanii. Arrabni nama ajjeesisu. Namni na arrabsee of hin ajjeesu ani. Nama miti kan naa jiraatu jireenya koo nama taakooti. Lubbuu kootti kan gaafatamus nama miidiyaa kanarraa miti. Garuu aloonni keenyi waaqayyo nu haa gargaaru malee waan namni jibbutu waan takka namni nurraa jibbes lammaffaa deebinee akka hin goonellee of qusachuun gahee mataa keenyaati. Of qabuun gaariidha beekaa fuula waaqayyootti illee fuula namaatti illee.
ጋይስ ታብታቢ ቶልቻኒ ማልታተን ይስን ታቢ ጎዳኒ ሜ ሼር ኢንሻአላህ አላዝ ቪዲዮ ጭፈዴ ደርገ ታቢ ጎን ታብ ቶልቻን akkam jirtu jirra biro akkam nagaa keeti kanaaf dhugaa booniin akkana ebelu blookee ebelu akkana godhe waan sobaa dhiisaan hin fayyadu sinii galee miti beeko dhugaa keeti baga nagaan ufte beeko ishi taaroo kun baga nagaa leegdanii nagaa ramani hundi keessanu jirra galata rabbi akkam eenyuun ni fooloon irraa kaafatti ka'edhu noon surraan kaafanni haa dhufuu fooloon kunoo sii deebiseera sin barre garu warri jirtan pliis koppiliinki naa godhaanii beekoo hojii deemtee moo? Laakiin deemne nan jira masii koo asuma jira ammayyuu waca keessa jirtaare tigist koo laakiin namatoo suuqii seenee baay'ee nan ta'a iddoo haala mijeeffate ta'an jira nama seenee baay'ee malee